Asiif achi qabee yeroo tokko qofaan durbummaa koo narraa fudhate. Seenaan kun seenaa dhugaa irratti hundaa'edha. Akkam jirtu hordoftoota wiirtuu jaalalaa baga gara chaanaalii keenyaa nagaan dhuftan. Egaa manni kun karaa ittiin seenaa garaagaraa akkasumas hariiroo jaalalaa keenyaa ittiin dandeettii keenya waliif ibsinudha. Kanaafiyyuu warri mana kana faraa taatan laayik gochuun jammaraa. Subscribe gochuun maatii keenya ta'aa nutti dabalama. Akkasumas viidiyoon keenya yoo isin tole hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatina. Egaa manni kun mana ittiin karaa hariiroo jaalalaa akkasumas seenaa garaagaraa ittiin waliif ibsinurraa irraa barnoota argachuu dandeenyudha jennee yaadudha. Kanaafiyyuu na jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Hamma har'aattis waan na jajjabeessitanii waan na wajjin jirtaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Beeksisa booda walitti deebina. Ani maqaan koo Ayyaadiin jedhama. Godina Baalee magaalaa Garbaatti dhaladhe. Egaa anis haga kutaa torbaatti magaalaa achumatti baradhe. Egaa anis akkuma nama tokko nama haadha koof abbaa kootiif baay'ee ajajamudha. Akkasumas nama haadha koof abbaa koo gorsa isaanii baay'ee dhaga'udha. Egaa haa ta'u malee guyyaa tokko hamma kutaa torbaatti achumatti baradhee guyyaa tokko anis akkoon koo yookaan haati haadha kootii nama ishii gargaaru waan hin qabneef dirqama gara magaalaa Roobeetti maatiin koo fuudhanii na galchan. Egaa anis magaalaa Roobee taa'ee barnoota koo itti fufe. Akkoon koos nama baay'ee cimtuu fi nama baay'ee ijoollee kunuunsuu beektudha. Egaa akkoon koos haala gaariidhaan na kunuunsuu eegalte. Anis akkoo koo bira taa'ee barumsa koo itti fufe. Ani nama mul'ata qabudha. Nama jiruuf jireenya kootiif kaayyoo guddaa qabudha. Boruu kootiif baay'een aggaama ture. Egaa haa ta'u malee osuma kanaan jiruutii ani sadarkaan jiraadhe kana keessatti jaalatamuu malee takkaa jaaladhee hin beeku. Egaa haa ta'u guyyaa tokko haga kutaa 9tti mana barumsaa Roobeetti baradhe. Saniin boodatti guyyaa tokko mucaan tokko ija keessa na bu'e. Saniin booda mucaa kana faanas haasaa eegalle. Osuma isa faana haasofnuutii guyyaa tokko anis magaalaa Roobeerraa ka'ee gara magaalaa yookaan Baalee deemuudhaaf bakka maatiin koo jiran. Anis osuman deemaa jiruutii buufata konkolaataa ga'e. Saniin boodatti achitti ijoolleen tokko lama ta'anii gara kootti siqan. Isaan keessaa inni tokko baay'uma tokko natti siqe. Anis maaliif natti siqa jedheen keessa kootti baay'ee himame. Saniin booda innis akkas naan jedhe. Bilbila kee naa kennii bilbila kee naaf dawwalimee maaloo yeroo tokko bilbila koo hattuu na jalaa fudhattee jedhe. Anis lakki jedhee nan dideen. Saniin booda maal obboleettii koo maatii kootti bilbiladhaa maatiin koo asitti na eegaa jiru. Hauma kana garaa jabaat taa'ii naan jechuutti natti deddeebi'e. Anis lakkiin jedhe maaloo harmee kootti na eegaa jirti maaloo yeroo tokko qofaan harmee kootti bilbiladhaan jedhe. Ishiinis saniin booda garaa jabaachuu dadhabeen bilbila kanatti kenne. Egaa innis bilbila kana dawwalee bilbilli isaanii naaf hin hojjetu jedhee bilbila kana dhiisee deeme. Egaa anis takka turee gaafan makiinaa qabadhee imalarra osoon gara Baaleetti deemaa jiruutii dawwale. Annis saniin booda dawwalee jechoota jaalalaa jechoota laphee namaa cabsan wantoota jaalalaan nama booji'an jechuu eegale. Anis saniin booda ati fayyaan qabdu jechuudhaan itti deebiseen. Annis akkas naan jedhe ani maaliif fayyaa dhabaa kan fayyaan dhorkeessidha. Ergansi argeetii keessi koo sirrii miti yeroo dhuma tokko qofa osoon si dhungadhee maal ta'a laatii jechuun natti dubbate. Anis saniin booda baay'ee tokko miira aarii keessa galeen bilbila kana irratti cufe. Innis saniin boodatti deddeebisee narratti dawwale. Maal taatee ani ammaan booda akkana irratti dawwaltuun barbaadu tokko gara maatii kootti deemaa jira. Ani nama kaayyoof karoora qabudha jedheen dubbadhe. Innis anoo sin jeequu garuu yeroon teekstii sii barreesse qofa adaraa laalii naa deebisii jechuun natti dubbate. Anis tole jedhee itti deebiseef. Egaa anis kanaan booda magaalaa Gadaa keessa maatii koo bira deemee achitti isaan faana jireenya eegale. Torbee 2 maatii koo faana jiraadhe. Hagan torbee 2 maatii koo faana jiraadhe kana teekstii qofa naa barreessa. Innis teekstii barreessee jechoota adda ta'e kan inni barreessu osuma jedhuu jechuun isaa kun laphee koo na fuudhu eegalan. Akkasumas walaloo garaagaraa barreessa. Akkasumas asoosama gabaabaa kana barreessa. Anis jechoota inni jedhuu fi wantoota inni barreessu osoon beekin qalbii koo na booji'an. Saniin boodanis akkas jedhe gara magaalaa Roobeetti deebi'uu turee naan jechuun natti dubbate.
Anis nan deebi'aa jedheen itti deebiseen. Egaa maatiin koo wanta naaf qopheessuu malannaa qopheessanii anis gara magaalaa Roobeetti yookaan akkuu koo biratti akkan deebi'u murteesse. Anis osoo hin beekiin dhufaan jiraa jechuudhaan itti dubbadhe. Innis saniin booda magaalaa Roobeetti yookaan Mannaaraa keessatti na eege. Egaanis ijumaan isa argee isa faana haasa'ee isa biraa deeme. Inni garuu wantoota hedduu natti kaase. Akka baay'ee na jaallatu natti dubbate. Egaanis saniin boodatti osoo hin beekiin isaarraa yaadaan qabameen jira. Osoo hin beekiin maqaa isaadha. Maqaa meeshaa yoo na harkaa bu'es maqaa isaadha. Kanaan boodatti akkoon koo baay'ee na loluu eegalte. Maal jammartee jechuu eegalte. Lakki jedhee akkoo koos amansiisuun eegale. Egaa saniin boodatti guyyaa tokko osoo mana barumsaa deemaa jiruuti akka carraa ta'e karaatti natti dhufe. Innis akkas naan jedhe. Kottu daqiiqaa lamaaf iddoo kana waliin teenyee haasofnaa naan jechuun natti dubbate. Lakkii jedheen dideen. Kottu piliis iddoo kana teenyee haasofna jedhee bakka kophee qulqulleessan tokko jala na teessise. Egaa nutis innis kophee isaa qulqulleeffachaa waliin haasa'uu eegalle. Osoo hin beekiin sa'aatii mana barumsaa sa'aatii 6 walakkaatti baana turre. Osoo hin beekiin sa'aatii 8 natti ta'e. Intoon isa faana haasa'uuti. Takkaa wanta akkasii hojjedhee hin beeku. Egaa akkoon koos baay'ee na eegaa turte. Yaaddoftee gara mana barumsaatti aseessee deemti. Egaanis sa'aatii 8 gaafa ta'u of baree deemuun qaba dirqama jedheen isatti dubbadhe. Innis bakka deemsiin gaggeessaa naan jechuu eegale. Egaa isheen anis deemsa kootti fufe. Osuma deemnuu akkoon koo karaatti natti dhufte. Egaa isheenis baay'ee tokko na lolte. Lakkii yaarmee koo mana barumsaarraa waan ta'e qabnaa kanaaf hin ture malee jedheen isatti dubbadhe. Ishitti dubbadhe. Egaa isheenis tole jette. Gaafa isa na biratti agartu garuu baay'ee tokko harte. Inni maal si biraa godhaa jettee gaafa isheen natti dubbattu akkasan jedheen anis. Mucaa inni kun ijoolleen dhiiraa tokko karaatti na lolan jennaan ijoollee dhiiraa kana narraa dhorge. Kanaafiyyuu ammas ijoollittiin baay'ee na hordofaa waan jiraniif na duukaa dhufe malee dhimma biraa narraa hin qabu jechuun natti dubbadhe. Egaa akkoon koos galatoomii harka bineensaarraa mucaa koo naa baaftee jechuun isa eebbiste. Innis saniin booda deebi'e. Egaa akkoo koottiinis wal bareen. Yoo rakkoon tokko mucaa keessan irra ga'ee natti himaa jedhee isaanitti dubbateen. Sababni isaayyuu akkoon koo daa'ima kan biraan qabdu haadha koo qofa qabdi. Magaalaa sun keessatti garuu akkoon koo nama baay'ee beekamtuu fi haadha qabeenyaati. Isheenis dhala biraan qabdu. Kanaaf anillee ishee gargaaruuf achi galee waan ta'eef. Egaa isheenis tole jettee mucaa kana harka fuutee eebbistee biraa deemteen nu biraa deeme. Nus mana galle. Akkoon koos na gaafatti eeyyee jedheen anis akkuma inni jedhee itti deebiseen. Saniin boodatti anis bakka yaadni koo baay'ee na qabamuu jammare. Isaan dura barnoota kootti baay'ee cimaa ta'e barnoota koo dagachaan dhufe. Haaluma haalaan qalbii koo na fuudhu eegale. Saniin boodatti anis eessa jirtaa jechuun eegale. Bilbiluufiin eegale. Saniin boodatti kan nuti barreessinuu fi kan nuti waliin jennu jechoota addaati. Mi'aawa jaalalaa waliin dhandhamannee haalota hedduu keessatti waliin turre. Egaa guyyaa tokko guyyaansaa guyyaa qidaameeti. Innis akkas naan jedhe. Har'a maal ta'aa silaa manni barumsaa hin jiru akkoo keetiin mana barumsaa jira jettee yoo dhuftee qaamaan wal agarree jechuun natti dubbate. Anis akkoo kootiin itti himeen. Isheenis tole yoo namoonni karaatti kan si lolan ta'e immoo deebii naan jechuu jammarte. Tole jedheen anis akkoo koo biraatti deeme. Egaa innis bakka inni jirutti dhaqe. Innis mana kaafee tokkotti na waame. Kottuun sodaatiin naan jechuun natti dubbate. Anis miira sodaa keessa gureen isa bukkee taa'e. Saniin boodatti nyaata nu ajajee nyaata waliin nyaanne. Innis dhugaatii alkoolii kana dhuga ture. Ani dhugaatii alkoolii kana dhugii jennaan ani lakki dhugaatii alkoolii kana hin dhuguu jechuun itti deebiseen. Innis homaa siin godhu naan jedhe lakki jedheen dideen. Saniin boodatti innis akkas naan jedhe. Ani baay'een si jaalladhaa jechuu eegale. Anis sin jaalladha jechuun hin eegale. Sababni isaayyuu jechoota inni barreessuu fi asoosama gabaabaa inni barreessu anaan qalbii koo na hateera. Saniin boodatti maal ta'a har'a yoo waliin bullee naan jedhe. Lakki waliin buluu hin dandeenyu jechuun natti dubbadhe. Innis bakka yeroo tokko qofaa waliin turraa naan jechuun gara kutaa biraatti na dabarse. Yookaan asitti nyaata waliin nyaannaa namoonni nutti dhufuu danda'u jechuun gara kutaa biraatti na dabarse. Anis tole jedheen anis baay'ee waan sodaadhuuf akkasumas nama cimtuu barnoota koorratti cimtuu waan ani ta'eef magaalaa sun keessatti namoonni akkana argan waan ani hin barbaanneef kutaa sun waliin seene.
Kutaan suni saniin boodatti innis kutaa sun balbalicha gadi qabee haasa'uu eegale. Erga haasofne osoo hin beekiin innis laphee koo na tuquu jalqabe. Kanaan booda harka isaatiin harma koo qaqqabachuu jalqabe. Egaa anis maal jettaa maal gochuu barbaaddaa jechuun itti deebiseen. Egaa innis ani baay'ee si jaaladha si dhabuu hin barbaadu. Kanaafiyyuu jaalala siif qabu si ibsuun barbaadaa naan jedhe. Innis kanaan booda harma koo qaqqabuu jalqabe. Anis miira keessa galuun eegale. Saniin boodatti ani takka dhiira bira gahee hin beeku. Egaa innis asiif achi qabee yeroo tokko qofaa innis durbummaa koo narraa fudhate. Saniin boodatti erga durbummaa koo narraa fudhateetii akka baay'ee na jaalatuu fi akka na malee hin jiraanne naaf ibsu eegale. Anis baay'ee tokko of dadhabaa kanaan boodatti yoo xiqqaate wantoota sa'aatii lamaa kan turan achi turee innis achiitii wantoota na barbaachisu achi keessatti naa fidee anas baay'ee sila na dhukkubeef wantoota na barbaachisan achi keessatti naa fidee na kunuunsee saniin booda sa'aatiin geenyaan anis gara manaatti gale. Ergan galeetii akkoon koo maal taatee naan jette mataa koo na dhukkubaa jechuudhaan itti dubbadhe. Isheenis ciisi naan jettee bootaa ciisicha naa kennitee anis rafe. Egaa saniin boodatti anis galee gaafas galgala teekstii naa barreesse. Gaanis teekstii salaalee waan baay'ee na dhukkubeef itti dubbachuu hin dandeenye. Saniin boodatti bulee naa dawwalee anis akka baay'een isa jaalladhu itti himeen. Innis akkas naan jedhe. Ammas guyyaa sanbataa har'as waliin turraa naan jedhe. Kaleessa waliin turree ani har'a baay'ee na dhukkubaa waan jiruufi har'as waliin turuu hin danda'u. Boru mana barumsaa waan deemuuf boru wal agarraa jechuun itti eebale. Egaa innis tolee naan jedhe. Saniin booda osuma kanaan jirruutii guyyaan hojjaa duraa yookaan wiixataa ga'e. Guyyaa wiixataa kana osoo mana barumsaa deemaa jiruutii gara mana keenyaatti dhiyaatee karaa irratti na eege. Innis akka isa durbummaa narraa fudhateef baay'ee waan gammadeef akkasumas immoo umurii kanaatiin dhiira bira hin geenye jechuun ati nama cimtuudha jechuun baay'ee waan na ajaa'ibsiifateef innis dhufee gara mana barumsaatti na gaggeesse. Saniin boodatti haaluma kanaan turtii ji'a 1 fi torban 2 waliin turre. Erga turtii ji'a 1 fi torban 2 waliin turreetii saniin booda amala isaaniitti jijjiirrachuu jalqabe. Egaa anis maaliif amala keenyatti jijjiirrataa jedheen itti fufeen. Egaa ani wantan barbaadu sirraa fudhadheera. Kanaan booda garuu ani abbaa manaa kee yookaan jaalallee kee gara fuulduraa siif ta'uu hin danda'u. Garuu amma si jaalladhu anatu beeka. Wanta sirraa barbaade sirraa fudhadheera. Kanaan booda garuu akka bakka koo fi naannoo koo geessu hin barbaadu naan jedhe. Anis baay'ee amleen koo cabe. Egaa waanan jedhuuf waanan godhus nan wallaale. Paartituun isaa itti fufaa paartituu yoo jettaan paartituu isiniif fida.